Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan fayyaa keessanii? Alhamdulillah, nutis jirra. Har'a akkuma agartan waa hojjetaa jirra. Sagantaa iftaaraa qabna. Namoonni sabni keenya asiin jiru iddoo nu jiraannu kana. Kanaaf iyyuu maal goona? As manatti qopheessinee waan dandeenyu waan baay'eellee qopheessine, garuu immoo waan humna keenyaa qopheessinee namni hedduun hin jiru. Kanaaf iyyuu mana qopheessinee masgiida geessinaa. Amma akkuma agartan Abdiin asaambusaa eegalee jira. Maashaallah, du'aayii godhaa fi hedduu na gargaaree harka caalu isatu hojjete. Maal jaarta, Abdii? Maal jaarta? Saambusaa luluqii na. Ayyee. Saambusaa hojjetaa jirra. Okay, lulluqachiisuu jecha saambusaa eegalteerta. Har'a luluqii. Bakka ajaa'iba bareechistee qopheeffattee bifa badhiistee. Yaa. Okay, saambusaan sun ka maaliiti? Maal inni kaasii? Kuni ka fooniiti. Kabiraa'oo ka maalii hojjetu? Misiraallee hin hojjenna. Ayyee. Fooniillee wal keessa goona jechuudha. Okay, maashaallah. Namatti tola. Ajaa'ibaati. Jabaa dhugaadhaan illee isin qarqaara. Maal, ati illee kaa hojii hojjettu qabdaa miire. Ka irra laafaa fudhadhe laa. Smartii ta'uu feeti. Ka irra laafaa. Kan miine. Hin jiru wanti akkasii. Hin jiru wanti akkasii. Ati ganaa waa meeqa hojjetta? Garuu simmintoon sitti qorru, Abdii. Waan ta'u. Eega jette. Laal, argitee mee kana, laal akka itti hojjetu. Akka ajaa'iba hojjetaa hartaa garuu, maashaallah. Maashaallah, ajaa'iba hojjetaa hartaa. Hayyee, kun akkuma agartanii asitti asaambusaa fooniin hojjetaa jira. Itti aanee immoo yoo misiraanis qopheessinee jirra. Choice goonee walqixa gochuudhaaf jechuudha. Asitti immoo chickenii akkuma agartan as namoonni jira, musliimonni musliima warra Arabaati, sabni biraa hin jiru. Kanaaf iyyuu chickenii riceaan qopheessanii fi maashaallah haala bareeda ta'een qopheessinee bakka nama hawwatuun akka namni nama hundayyuu gahee nyaatan goonee qopheessinee jirra. Kanaafuu isin immoo daawwadha, like, share, subscribe gochuudhaan. Asitti Abdiin hedduu na gargaaree hanga ammaatu kan jiru isatu hojjetee harka caalu isiniin jedhee jira jalqabuma irrattu. Kunoo ol garagaluu fi didee baay'ee wajjin nantii jedhee jira. Saambusaalee maashaallah tabaarakallah akkuma agartan baay'ee hojjetee jira. Wallaahi du'aayii godhaa fi maaliif akkana na gargaaruun isaa anaaf carraa baay'ee ture. Kana waan akkanaa kophaa hojjechuun baay'ee nama ulfaata bitanii, namni nama bira hin jiru, namni nama gargaaru hin jiru. Kophaadha, inni immoo iskuula isaa pause godhee ana gargaaruuf jecha akkana kun akkuma agartan ibidda hin jennee, saambusaan jennee, waa hundaayyuu na waliin ta'ee hojjetee jira. Baay'ee na gammachiise wallaahi, rabbiin fayyaa isaa haa kennuufi. Isin immoo asumaan kaa du'aayii teessan ta Ramadaana kana dhumarraa immoo ni qeebalamtii. Hin beektanii, du'aayii teessan immoo nu godhaa isiniin jenna. Ammallee kun agartanii shunkurtitti ce'ee jira. Anillee cinaa saniin homatti batbat jedhaa jira. Immoo har'a gahee guddaa isatu fudhatee, ijoolleelleen dagaleedhaan ni jiranii, yoo barbaadan hin jeeqanii, yoo barbaadan hin deemanii. Akkanatti ifxaara keenya kadhaa haala baay'ee bareeda ta'een wallaahi alhamdulillaahi qopheessinii, wanti hafe hin jiru, fruitiin ni jira, wanti kamiyyuu ni jira akkuma isin agartanii. Maaliif viidiyoon akka hin dheeranneef daddafnee kanatti isin jalaa daddafsiisnee sagalee yeroo san fayyadamuudhaaf nuuf hin mijannee, ijoolleen waan nu jeeqaniif sagalee qulqullina qabu isinii kaa'uu waan barbaanneef akkana goone. Asitti kun akkuma agartan soosiillee qophaa'ee jira, wanti hunduu qophaa'ee jira. Daawwattoota kennaa hedduu isin jaalannaa, isin kabajnaa, like, share, subscribe gochuudhaan dhufanii tura. Amma wanti hunduu xumuramee jira, akkuma agartan sagantaa xumuraa geenye jira. Abdiin amma masgiida geessee ni lulluqachiisaa kan irraa fi Abdii wajjin turtu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، أهلا أهلا يا رمضان، أهلا أهلا يا رمضان. የአንድነት የህብር ቀለም፣ የከፍታ የፍካት ዓለም፣ አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም፣ ረመዳን ረመዳን አገናኘን በፍቅር ዳግም። የአንድነት የህብር ቀለም፣ የከፍታ የፍካት ዓለም፣ አዲስ ንጋት የሩህ መስከረም፣ ረመዳን። ሰበሰበን በፍቅር ዳግም ተሐድሶ ብርሃን አፈንጢቃ ዝነበረ ዘነብሰይ ርሒኻ በዚ ሓይላ ናይ ዘመና ስንቀይ ክትመልሰኒ ዳግማይ ናብረበይ Hangamturraa eessarraa dheessinee hafnee nafnee cinatti kufnee ergoo ta'ee kan nu deebisu kunoo dhufee khariidhaan lalisu. ብረይ ኖላለዮም መስካ habeenku waa wanaagsan yahay markaan aragno soo jeedkaaga waanu isu nimi oo isgarab taagne በመዋደድ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Har'a akkuma argitanii ifxaara qabna, ifxaara masgiida qabna, achi deemaa jirra. Amma fuudhee meeshaa achi deemaa jira jechuudha. Ifxaarri keenya nama xiqqoodha, waan guddoo miti, garuu immoo bakka jirrutti waan dandeenyuun namni keenya waan hin jirreef masgiiduma lulluqachiifna jenneeti. Amma gara ifxaara sa'aatiin nutti ga'aa jira waan ta'eef kan itti aanu hordofaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi. أهلا يا شهر الغفران أهلا يا شهر التوبة أهلا يا شهر الوحدة أهلا يا شهر القرآن أهلا يا شهر الغفران أهلا يا شهر التوبة. Jazakallah khair, Y'all look beautiful right here. 10 out of 10. I don't like pictures. Yeah. Jazakallah khair. Okay, I won't. Try to avoid it. I try.